Har'a immoo daldaltootaafiin dhaamsa qaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Mee hadiisa kana wajjin laalleeti namuu keessatti haa iflaalu jechuudha. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال، فضالة بن عبيد راودي فمي ربي نسر جالة نجي، اشتريت يوم خيبر، gaafa lola Khaybar، ishtariitu nin bitee je، qilaadatan callee takkaan bitee je، bi12 diinaaran، dinaara 12niin bitee je. Haya, fiihaa dhahabun، calleen bite sana keessa warqiidha jiraa je، وخرز، faaya garagaraati jira je، faayaatu jira je achi keessa. ففصلتها فوجدت، addaan baneetiin laale yookaan addaan babaase callee tana niin laale je. Gaafa laalu، فوجدت فيها، niin arke achi keessatti، أكثر من 12 دينارا، waan dinaara 12n an ittiin bite kana caaluun achi keessatti arkee je. Maal? Faaya garagaraatii fi warqee jidduu jechuudha yookaan warqii jidduu. فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، akka kana ergamaa rabbiitiifin hime، akkanattiin callee kana bitee gaafan addaan banee laalu waan akkana akkanaatiin keessatti arke, gatiin an ittiin bite sanuu ni caalti jeetiin himeefii je. فقال، ni jee ergamaan rabbi صلى الله عليه وسلم، لا تباع حتى تفصل، hin bitamtu yookaan hin gurguramtu hanga addaan baafamtee yookaan addaan banamtee laalamtutti, maaltu keessa jira maaltu keessa hin jirre hanga addaan beekamtutti bittaa fi gurgurtaan hin taatu je. Hadiisa kanaa Muslimii gabaase. Maal jechuudhaafi? Amma yeroo ammaan tanaa fakkeenyaaf maaliin dhagahee, biyya Dubaa irraa meeshaa walii qabanii fidan. Gaafa walii qabanii fidan, gaafa uffata haa ta'u meeshaa biraatis haa ta'u, gaafa meeshaa tana hashagan, gaafa meeshaa tana walitti deebisanii dadachaasanii hidhan, warri hojii hojjetu san bilbila yookaan faa bilbila harkaa iPhone haa ta'u Samsung haa ta'u, bilbila gatiin qaqqaalii achi keessatti irraanfatan yookaan meeshaa biraa achi keessa kaa'anii meeshaa biraa sanii wajjin wal keessatti kaayanii dagatan. Yeroo kana warri irraa fidu gaafa as fide meeshaa san keessatti arga. Gaafa keessatti argu abbaa saniif garuu hin deebisu. Inumaahu meeshaa gaafa akkanaa akkanaa yoon fide, akka carraa waan akkasii yoon keessatti arge siifiin kannaa jee nama beellama nama biraatii seenu hundaa jiraa jedhan. هذا هو الحرام، kun haraam, zulmiidha jechuudha. Abbaa saniif deebi'uu qaba. Gatiin ittiin bitan akkuma jirutti tahee wanti biraa achi keessatti argame, waan biraa achi keessatti argame san hin binne jechuudhaati. Saniifuu haqa keen ta'u. Haala akkanaa kanaan qabeenya walii qabachuun haraam taha jechuudha. Kasaaraa keessa nama galcha. Rabbiin qabeenya eeysaa fiddee eeysa fixxee nama gaafata waan ta'eefi jechuudha. Kana qofaa miti. Asittis akkasuma ta'uu mala. Ka biyya Dubaay irraa dhufu kun beekamaa waan ta'eef, namni hundinuu irra waan walii galuuf, akka waan halaal ta'eetti illee waan yaadamuufi malee as keessatti illee numa jira. Tasa meeshaa ati bitte keessa wanti biraa ka argamu yoo tahe, waan san ati hin binne waan ta'eef abbaaf deebi'uu qabaa, haqa keetii miti jechuudha. Gatiin isin irra walii galtan illee sana osoo keessa hin jirre waan ta'eef jechuudha. Saniifuu Rabbi sodaachuun nama hundarraahuu ni barbaachisaa jechuudha. Mee naannoo keessanitti haalli akkanaa kun ni argama moo hin argamu? والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.